الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله تعالى وراقبوه في جميع تصرفاتكم، فالسعيد من حقق درجة الإحسان بدوام استحضار اطلاع الله عليه سبحانه وتعالى. أيها الإخوة في الله، فحديثنا اليوم عن ليلة انقسم الناس فيها إلى قسمين، فريق غلا وآخر جفا. ليلة النصف من شعبان غلا فيها كثير، فجعلوها الليلة المباركة التي يفرق فيها كل أمر حكيم. Obboleeyyan, gorsi keenya har'aan tanaa haasawni isaa waa'ee halkan leeylata nisfi min Shacbaan, halkan namni bakka lamatti keessa qoodame, gariin namaa darajaatti godhee daangaa dabarsee, gariin namaa immoo darajaarraa fuudhee akkuma halkan biroo taasisee. Waan haasawni isaa torbaan dabre kana keessa waa'ee akkanaa waan dhaga'eef, ummanni muslimaa waan bakka kana jiru qajeellu beekuu waan qabuuf, halkan kun halkan maal akka ta'eef, maal godhuu qabna waan kana keessa waan jiru hubatuu waan qabuuf jecha imaama kana file. Insha Allah Rabbi tawfiiqa nu haa kennu. Halkan kana keessa, leelata nisfi min Shacbaan, halkan amma irra dabarre, haasawni silaa isa dura ta'uutu irra ture. Haa ta'u, waan hin dhaqqabamne mataan dhiisurra yeruma isii kanatti waan isiin taate barachuun bareedaa waan ta'eefi, namni bakka lama keessa adda bahee jedhan. Gariin halkan jabaa taasisee darajaatti godhee, akka halkan Leelatul Qadrii godhee, ibaadaa adda addaa keessa godhee daangarraa baase, ulfina halkan kanaa izaabarraa ulfaataa taasise. Gariin ammoo kana hundarraa zeeroo godhee, akkuma halkan biroo tokko, halkan caadii halkan biroo tokko taasisee, waan darajaan isiin qabdu irraa kunis ir'ise. Duuba gariin leela mubaaraka, halkan isa keessa rizqiin qoodamtu, yoo ajalli namaatis qoodamu, murtiin Rabbi biraa dabartu, halkan akkasii fakkeeysee gariin namaa kaaye. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keeysatti Suuratul Xaamiim, sura gama duraa Suuratu Dukhaan, Xaamiim والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. Halkan kun Rabbi asit dubbate, amriin isa keessa qoodamti, rizqiin isa keessa, galmeen isiidhaa malaayikaa harka dhufti, yoo wanni murtiin adda addaa halkan kana keessa dabarti jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa dubbate sun halkan Leeylatul Qadriiti. Duuba Rabbiin ayata kana keessa dubbate: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. ليلة مباركة tun Rabbiin halkan asitti amma haqaarri dubbatame, leeyla halkan barakaa qabu, halkan kabajaa qabu Rabbiin je'een kun, Suuratul Qadri keessatti Rabbi halkan kana bayaansee: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Halkan Suuratul Dukhaan keessatti hin beekamin, halkanuma jedhamee usame sun: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Halkan sun halkan Leeylatul Qadri akka tahe Rabbi suuraa tana keessatti bayyanse. Leeylatul Qadri wanni jaan, halkan darajaa qabu kajaan, baatii 12n keessaa ka jiru Ramadaana keessa jechuudha. Idan halkan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa khayriin adda addaa isa keessa qoodamti, yoo rizqiin, yoo ajalli, halkan Rabbiin jee halkan Leeylatul Qadriiti malee. Halkan nisfi shacbaanaa kanaa miti jechuudha. Fabayyana jalla wacalaa subhaanahu wa ta'aalaa أن الكتاب المبين أنزل في ليلة مباركة، وهذه الليلة المباركة هي التي يفرق فيها كل أمر حكيم، وكلنا يعرف تلك الليلة المباركة من قوله جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Asirraahi irra sahiihni isaa halkan mubaarakaan sun halkan Laylatul Qadriiti jechuu hubatame jechuudha. Ammoo gariin namaa warri daangaa dabre leelata nisfi min Shacbaan halkan ibaadaa taasisanii, guyyaa isaa soomanaan oolanii, halkan isaa ibaadaa godhanii, zikrii fi sadaqaa fi waan adda addaa halkan sana keessatti taasisan, kuni waan daliilli qabatamaan tokkolleenu ittiin dhufini. Wanni karaa kana laalchisee dhufe yoo waa sahiiha, yoo waa daciifa, yoo waa mawduuca janiini. Waan sanada hin qabne, yoo ammoo waan soba nabii keenya Muhammad irra sallallahu alaihi wasallam kaayame waan ta'eef akkasitti hubatamuu qaba jechuudha. ومن غلوهم halkan kana keessa daangaa dabruurraa kan ka'e immas salaata rakaa 100 jedhanii jira. Isin haa laguu isinillee hin agarre, ammoo beekuun bareedaadha. Namni amma caalama ajaa'ibaa keessa jirra. Waa hunda namni ijaan yoo argee qilleensarra baasaa, ka baha jiru, ka dhiha jiru, ka kaaba jiru, ka kibba jiru, caalamni wali banaa ta'e jechuudha. Namni tokko waan tokko dura bu'ee yoo odeeffannoo hin qabaanne, yoo beekumsa siin qabaanne, waan lallabamuu fi waan katabamuu fi waan dubbatamu hunda khayree se'aa namni duuba. Halkan kana keessa ibaadaa adda addaa taasisanii, nyaata adda addaa taasisanii, akkuma halkan yeroo Rabiul Awwal godhan, warreen halkan leetun nisfi, halkan walakkaa Shacbaanaa sun isa biratti cimaatu jira. Salaata rakaa 100 jedhanii salaata salaatan qaban. Salaata kana yoo salaatame haajan namaa hundi ni dhumti, amriin namaa hundi ni guutami jedhameeti akkasitti kaayama. Salaanni kun hoggaa salaatamu bifa kophaa salaatama. Rak'aa keessatti, rakaa tokko keessatti qul huwallahu ahad hoggu 11 qaraan jechuudha. Rakaa 100 kana hogga salaatan rakaa tokko keessatti qul huwallahu ahad hoggu 10 qaraan jechuudha. Sababa kanaan haajan adda addaa dhumti jaamee akkasi kaayamee dalagama duuba. Walgahii ihtifaala guddaa akka moolidaa godhamuutu walgahii akkasiitu godhama jechuudha. Isinillee irraa beekuu baattan, wanni amantii jedhamuree naman hanqatu qilleensarratti dabruun isaa hafiisan qabu. Xiyyeeffannaan guddaan halkan sun akka halkan ibaadaa namatti hin fakkaanne bayaansuu barbaadeti jechuudha. Idan namni gariin gaa hunoo akkana daangaa keessa dabree waan ibaadaa karaan godhamin hunda isii keessa godhee, halkan ibaadaa taasisee, halkan nyaate wal nyaachisuu, ka rizqii, ka waan adda addaa taasisee, gariin namaa akkasitti dalagaa ture jechuudha. Gariin ammoo akkam tahan? Hadiisa bakka kanatti dhufe hoggaan argiin, wanni bakka kanatti daliilan ragga'e tokko waan hin jirre tahuu yoggaa laalan, laa, halkan leetu nismi Shacbaan waa takka hiikkan inni qabu hin jiru, zeeroo, akkuma halkan birooti, garaagarummaan inni qabu hin jiru jedhanii isaanis daangaa dabran. Gizee hunda hayni ni beeytanii, hayni yeruma hundaa'u xarafa lamaan jidduu jira duuba. Xarafa tokko ka masluufomee lafatti hafee fi xarafa tokko ka daangaa dabre jechuudha. Qarqarri tokko daangaa dabra, qarqarri tokko immoo dhibaawee irraa hafa. Hayni daa'iman jidduu tana jira jedhan duuba. Hayni bakki jiru gizuma hundaa'u warra dura fiigee kutes osoo hin tahin, warra irraa boodatti hafes osoo hin tahin, hayni walakkaa jira jedhan. خير الأمور أوسطها jedhaniini. Hayni gizee hunda jidduu tana bada jedhan, jidduu tana dhokata duuba. Ammoo dhugaan bakka kana jiru, wanni qaceelloo hubatuu qabnu, halkan walakkaa Shacbaan kun hadiisa lamaatu dhufe isa keetti duuba. Hadiisni lama kasananni isaa bareedaadha duuba. Halkan kun halkan gatii qabu ta'e, araaramni adda addaa gabrootaaf Rabbi biraa akka taasifamu subhaanahu wa ta'aalaa, araarama gabrootan isaatiif Rabbiin akka araaramu, halkan kuni halkan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootaaf araaramu akka ta'e hadiisa lamaatu sabate. Hadiisa lama qofa jechuudha. Hadiisa bakka kana dhufe tokkollee hadiisa illee miti, haasawuma nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maqaa nabiin je'eetiin kaayame malee haasawa sirriitiimi. Hadiisa lamaa bakkatti jira, kana qacellotti naa hordofaa duuba. Hadiisni duraa عن أبي حديث درا أبي ثعلبة، أخرجه الطبراني وغيره، حديث إمام الألباني لين صحيح رحمه الله تعالى: إذا كان ليلة النصف من شعبان اطلع الله إلى جميع خلقه فيغفر للمؤمنين ويملي الكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوا. حديث صحيح. Maal jedha hiikkan isaa hadiisa kanaa? Hoggaa halkan walakkaan Sha'baan gahe, halkan walakkaa Sha'baanaa yoggaa gahe, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabroota isarratti mul'ateet, gabroota isarratti mul'atee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama mu'mina tahe hundaaf ni araarama, nama kaafira tahe kan amanin ammoo galmee isaa akkasuma dhiisa jechuudha. Abbaan karaa araaramaan seenne, karaa araaramaa waan hin dhufiniif isaan akkanuma yeroo kennaaf jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Nama mu'mina ta'eef ni araarama halkan kana keessa. Kana wanni jiru halkan kana keessa wanni jiru jabaan. Araarama Rabbiitu halkan kana keessa bu'a jechuu ta'e duuba. Gabroottansaa warra mu'minaatiif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni araarama, warra kaafiraa immoo ni lakkisaaya. Yeroo kennaaf jechuudha. Warra kafareef yeroo kenna hanga isaan karaa tawbaa dhufanitti jechuudha. Wayada'u ahlal hiqdi, ammaas araaramarraa ala baasa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra jibbanni qalbii isaanii keessa jirtu, jibbanni mu'mintootaa qalbii isaanii keessa jirtu, histiin qalbii isaanii keessa jirtu, araarama kanarraa ni hambisa, araarama kanarraa baasa hamma isaan histii fi jibbanna qalbii qaban san hanga dhiisanitti jechuudha duuba. Zan hadiisni wanni waan cimaadha duuba. Warri araarama kanarraa hoonga'u nama lamaan kana ture jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra rahmata isarraa hoongawe Rabbi nun taasisini. Hadiisni duraa kana hadiisa sahiha Xabraanii baasee, Bihaaqii targhiib keessa jira. Imaamul Albaanii rahimahullah hadiisa kana sahiha godhe jechuudha. Hadiisa duraati kun. Hadiisni lamaanii hadiisa Mucaadh ibn Jabal radiyallahu anhu وهو عند ابن حبان في صحيحه، حديث خلاص ابن حبان جرا صحيح ترغيب كيس جرا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يطلع الله إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان. رب سبحانه وتعالى قبروتن إسر ملأتا هل كولك شعبان، رب سبحانه وتعالى قبروتن سرت أصبها فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. قال النبي عليه الصلاة والسلام: ربي قبروتن سا هندا فني أرارم الكان كان خيس أرارم ربي بل قبروتن هندا والقيا نما لما مليجا نما ربي تشريسيسو خربي برا وان برو قبرو يو ربي ديسي وان برو قبرو ملي أو مشاحن نما إسافي أبليه ساجدو والجبنا في والنبين جرتو مليجا جو. إذا جري لما كن araarama halkan kana keessa kennamurra alatti bahanii araaramarraa ala tahan jechuudha. Hadiisa lamaan kanaatu waa'ee leylata nisfi min Shacbaan uf keessaa qaba. فهذان الحديثان الثابتان يبين فيهما المصطفى صلى الله عليه وسلم أن ليلة النصف من شعبان يغفر الله عز وجل للمؤمنين ويطلع عليهم إلا المشرك أو المشاهد. واني حديث خنا خيس النبي نوح عليه الصلاة والسلام نجا يا رحمة سرت تاجرات هل كان شعبانا ربين قبروتن سرت ملأته هل كان ولكا شعبانا نما مؤمنات في أرارمي رحمة ساوتي والقهي نما لما ملي خرب شريسي سوفي نما جبنا مسلم توتا قلبي ساخي سجر ملي نما لما خول ددان جدو جرت مليا إسال لمان قلبي إنساني خايمتي هنگا ولتولاني جتشودا maal eega kana ga amma bakki kun halkan kun bareedaa ta'uu agarre duuba. Halkan subhaanahu wa ta'aalaa araarama Rabbi isa keessa gabroonni arkatu jechuudha. Gabroonni Rabbii araarama arkatuuf maal godhuu irra jira halkan kana keessa? Amma dubbiin jabaan asi duuba. Ibaadaa adda addaa ta dur hin jirre taasisaa. Waan dur hin jirre gabbariinsa uumaa, salaata fidee, soomana fidee, sadaqaa fidee, waan dur hin jirre halkan kana keessa godhaa gabrichi. Lakki waanuma lamaa isarraa eegama. Halkan kanarraa milkaa'uudhaaf gabrichi halkan kana keessa warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa fi araarame keessatti galmeeffamuudhaaf wahuma lamaatu irraa eegamaa jedhan. Sharxuma lama qofa duuba. Ta Rabbi ulaagaa lama qofa ta Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keessa dubbate. Ulaagaan dura Rabbii kee qofa nama gabbaru tahuudhaati. Jiruma tan ta'e keessattuu nama Rabbitti hin sharreessiifne ka Allaha qofa gabbaru tahuudha. Ulaagaan lamaanii jibbanni mu'mintootaa qalbii tee jiraatuu dhabuudha. Namaa wajjin wal diddaan qalbii keessa jiraachuu dhabuudha. Ulaagaa lamaan tana guunnaan milkii halkan kanaa harkatti oduma raftuu argatta duuba. Odoo salaattuu odoo zakkartuumi. Ulaaguma lamaan tana qabaachuu qabda jechuudha. Idan waan biroo halkan kana keessa dalagnu hin jiru. Wanni halkan kana kabajaa kophaa itti kennus hin jiru. Waan kana immoo beeynee Yaadatamee oola akka jedhan san, waan jiru kana qalbi beeynee uf qulqulleessuun, yoo jibbanni namaa nu jiraate jibbana san dhiifama walii goonee, ofii barbaannee dhiifama walii goonee, xaaharsinee, yoo dogoggorri jiraate sirreessinee, halkan kana qofa akka Rabbi nu araaramu qophaa'uu qofa jechuudha. Idan kanaa ala rizqiitu halkan kana qoodama. Ajalli namaati halkan kana murteeffama. Murtiin Rabbi biraa halkan kana dabarti. Waan ja'amuun uf cinquun barbaachisaadhaa miti jechuudha. Sun ka Rabbiin jedhee halkan Leetul Qadrii keessatti malee halkan Shaabaanatii miti. Namni muslimaa diinsaa keessatti bayaana irratti jiraachuu isa barbaachisa jechuudha. Shirkii wanni lamaan hongoo fide halkan kana keessatti. Wanni lamaan nama hoongessite halkan kana, araarama guddaa Rabbiin gabrootansaa warra dachira jiru hundaaf araarame hongoo fidde waa lamaan kana. Tokko shirkii, Rabbi hoggaa shirkii maqaa kaasan namni qaamni isallee xiqqoo shurja'a, irrallee hadooda, gariin ammoo ufsahee rifata, gariin ammoo an irraa qulqulliidha shirkirraa waan ji'utti fudhata. Akkasii dubbiin duuba. Bakka ittiin tun bakka hedduu cimtuuti duuba. Ambiyoonni Rabbii nagayaa rahman isaan irratti haa jiraatu lubbuu isaan irratti shirkii sodaachaa turan. Kanuma Rabbi isaan erge, ka toohiidan nama yaaman, ka gama Rabbii yaaman, ruuhii isaan irratti akka Rabbitti hin qindeessine sodaachaa turanii jaan. Mee Nabiyyinaa Ibraahim du'aayii isaa keessatti hoggaa Rabbi kadhate, "Wajnubnii wabaniyya an na'buda al-asnaam." Du'aayii godhe Nabi Ibraahim. Bar balaan takka hogga biyya jirtu, balaan takka naannawa kan kee jirtu, Rabbi boo'uu qabdaa bar. "Yaa Rabbi, naa fi ilmaan kiyya waan kana mudin" jechuu qabda duuba. "Yaa Rabbi, naa fi ilmaan kiyya nu lagi waan kana. Naa fi maatii tiyya waan kana nu lagi" jechuu qabdaa beek. Ummanni zamana Nabi Ibraahim taabota gabbaruun mokkorame. Nabi Ibraahim innaa amriin sun ganda keessa ciminaa lubbuu isaatii fi ilmaan sarara sodaate. Harka isaatiin taabota caccabsee fixee gama tawhiidaa yaamee beeki Nabi Ibraahim. Silaa namni waan harka fiitiin cabse itti deebi'a wili uf sodaata. Akkasuma wajjiin, "Yaa Rabbi, wajnubnii wabaniyya an na'buda al-asnaam. Yaa Rabbi, naa fi ilmaan kiyyallee nu lagi akka taabotan gabbarre" je'ee Rabbi isaa kadhate jechuudha. Idan bakki kun akkana akka ijji itti ilaalamuu qabdu jechuudha. Nabi Luut alayhi salaam, "Rabbi najjinii wa ahlii mimmaa ya'maluun." Ummanni isaa ummata badii dalagu ture. Ummata dhiirti dhiiratti haajamtu je'ullee nama ulfaata. Maal kadhate nabiyyiin kun Rabbii isaa? "Rabbi najjinii wa ahlii mimmaa ya'maluun." Bar balaa naannawa kee jirtu Rabbi kadhatu qabda. "Rabbi, waan kana lagi" jechuu qabda duuba. "Rabbi, waan kana maatii tiyyaa fi anas jalaa baasi" jechuu qaba. Idan badiin shirkii tun waan ambiyaan Rabbiilleen irraa Rabbitti waywaataa turerraahi. Naafi atillee nu laalchisa duuba. Irraa Rabbi najaa nu haa baasu, nu haa lagu jechuun irraa qirqirfannee sodaachuu osoo hin taane, "Yaa Rabbi, jalaa nu baasin" gaafii teenya ta'uu qaba jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam du'aa'iin isaa akkana ture. "Allahumma inni a'uudhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima laa a'lamu." Nabiin keenya akkana jedha alayhi salaatu wassalaam. "Allahumma inni a'uudhu bika an ushrika bika wa ana a'lam." Yaa Rabbi, asitti maganfadha. Odoon beekuu akkasitti hin sharraysiifne. Waanin odoon beekin narraa tahe immoo na araarami jechuun si kadhadhaa jee duuba. Wanni kun araarama halkan Shacbaanaa san nama hongeessite. Halkan walakkaa Shacbaanaa ka gabroonni arkate san namni shirkii qaburraa agabe. Akka agabuu tanan mudanne ambiyaan Rabbiilleen irraa waan kanarraa waywaataa turan, Rabbi isaanii kadhatan akka Rabbiin isaan lagu. Kun immoo waan bareechinee beekuu nu barbaachisu jechuudha. ينبغي على العبد أن يخاف من الشرك ويحذره. Namni muslimaa tokko Rabbi sharraysiisurraa baqatuu qaba, sodaatullee qaba, uf amanuun qabu duuba. Karaa kamiin na dhufti jellee sodaatu qaba, ufillee qopheessuu qaba. وقد أوحى الله سبحانه وتعالى إلى كل نبي وإلى كل رسول حكمه في هذا الأمر: "ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين". أنبيوتنا كرجي رب سبحانه وتعالى يوني في نبران waan biroo yaammattee, waan biroo gabbartee na sharrasiif, warra hoongawee taataatis jechuu Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam labsi kun godhame, ambiyoota Rabbitti godhame. Eega ambiyatti labsi kun kan godhamu taate, irraa hafaan hawaasaa akkam ta'utu irra jira jechuu. Wanni waanuma namni ofirraa sodaatuu qabu jechuu. Shirkiin qooduma lamaa jara keenya gabaabatti duuba. Ta duraa الشرك في العبادة. Ibaadaa Rabbii, waan Rabbiin gabbaramu keeysatti waahila Rabbii fiduudha. Waan qoo Rabbiif kenname namaaf dabarsuudha, makhluuqaaf dabarsuudha. Waan makhluuqni haqan godhanne, haqa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa, gabbariinsa haqa godhate Allah dabarsanii gabrootaa kennuun bakka san nama dhaabdi jedhan. Tuni bifa adda addaatiin hedduudha, karaa adda addaatiin. Nama loon gabbaru, ka gaara urjii gabbaru, ka ji'a gabbaru, ka qabroota darajaa ibaadatiin ga'ee, darajaa xawaafatiin ga'ee, miidiyaa irratti way waan dhoysaati, waan halkaniiti, waan guyyaati, dirree namni miidiyaa irratti daawwatu, nama qabriin xawaafamu, wanni qaban achi qalaamu, wanni silaa takkaa namni masgida Rabbitti illee dalagin achi dalagamti duuba. Ibaadaa takkaa nuti Rabbiif hin godhin, qalbii teenya takkaa akkasitti Rabbiif hin cabsin, namni makhluuqa duratti qalbii isaa cabsee akkasi qaamaa qalbiin caphee lafaa jira maqaa ibaadatiin jechuudha. Wanni kun hundinuu Rabbi nu lage akka ummata Islaamatti Allaha tokkicha gabbarra jechuudha. Waan namni tolcheemi, waan uumamee miti jechuudha. Uumama Rabbiitiimi ka uume gabbarra malee waan uumameemi jechuudha. Kana nama laguun raahaa qalbii boqonnaa nuu fide jechuudha. Irra fashalaan namaa nama wanni inni gabbaru keessatti dogoggore jechuudha. Irra nama qalbiin isaa boqonnaa hin qabne, nama ibaadaa isaa keessatti dogoggore, tawxiida keessatti dogoggoree waan biroo gabbaru seenu, umrii qalbiin isaa raahaa godhuu hin dandeessu. Li'annahu haqarra hin jiru jechuudha. Shirkii ibaadaa tana jedhaniini. Qasdu wal ibaadaa jedhaniini. Rabbiif malee waan birootiif qooda tokko kennuu, waan qooda Rabbii keenyaaf ta'e subhaanahu wa ta'ala. Takka tana ta duraa duuba. Ta lamaanii shirku xaa'aa jedhaniin. Tolee jedhanii waan tokko jala deemuu, waan Rabbiin haramse keessatti nama waan Rabbiin haraam godhe halaalchu jala deemuu, nama waan Rabbiin halaal godhe haraamsu, ahkaama Rabbii, murtii Rabbii keessa seenee warra murtii waan Rabbiitiin taphatu jala deemuun, isaan hordofuun shirkii nama agarsiisa jedhan. Adiy ibn Haatim nama Arabaa ka Nasraanome ture, Nasaara, Araba Nasaaraa taate gaafa duraa keessatti. Nabi Muhammaditti amane sallallahu alaihi wasallam. Ittakhaduu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah. Rabbi achitti moloksee fi qeesota Rabbi godhatan aayaata juu kana dhagaye duuba. Yaa ergamaa Rabbi, innahum laa yacbuduunahum jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, an amantii san keeysan ture, amantii Nasaaraa sanii, jarri jara akka kiyyattu hati jara kana bar waan gabbaruu jeeni. Ulfinaa fi kabajuma takka takka kennaniif malee hin gabbaranii barii jee. Gabbariinsi kuni akka Adiyyi dogoggoresaniin nu biras jiraa beeke. Gabbariinsa katti beeku namni sujuuda, rukuu'a, salaata qofa beeyna duuba. Akkasirra inni dhaabbannaan nabiin keenya akka akkas hin ta'in sallallahu alaihi wasallam bayaansee maal jeeni? Aboo Adiyyi, mee wayin si gaafadha. Jarri sun waan Rabbiin haraam isinirra godhe halaal isinii godhanii ittiin dalaganne jeeni. Waan Rabbiin halaal godhes haraam isinirra godhanii irraa isin dhorkine kana keessa jalan deemne jennaan, ee, tana tunni jirti argama Rabbii jeen. Fatilka cibaadatuhum, ibaadaan isaanii tanumaa bar jeen. Rabbi achitti waa gabbaruun jennu bar tanumaa. Hukmiin ilal hukmu illaa lillaahi subhaanahu wa ta'aala. Idan karaa lamaan kanaani namni Rabbii wal afaan dhaabbata. Kanarraa uf eeganii yeruma hundaa'u, halkan walakkaa Shaabaan qofa osoo hin ta'in, jarri lamaan kuni waan bakka hundatti gufuu namatti tahurraayi. Tokko kana ulaagan duraa ta rahmata guddaa Rabbiin halkan walakkaa Ramadaa Shaabaanaa qoodu san nama agarsite, Rabbi malee waan biroo gabbaruu, niyyaa teetiin waan Rabbiif malee hin taane makhluuqa birootiif, uumama birootiif kennuun hongoo tana fidde. Ajaja Rabbii malee ajaja namaa jala deemuu, waan ajaja Rabbii faallessu keessatti ka makhluuqaa, ka uumamaa jala deemuun shirkii fidde. Halkan kana akka hongawan nama goote. Ulaagan hamtuun duraa takka tana. وأما الشحناء وما أدراكم الشحناء، شرها عظيم ووبالها يعم ولا يخص. أما ulaagan lamaanii wal jibbanna waan jedhan, jibbanna walii waan jedhan, wal diddaa namni faayidaa wanni ragaa tokkoon maletti wal diddaan shari'aan bifa lama laaltii beek. Namni tokko yoo shari'aa Rabbii balleesse, inni diin cabse, diin sanirraa gorsitee waan san sirraa'uu dide, Rabbii jecha nama saniin yoo oodde dhoorkaan qabu beek. Diin cabse namtichi, ni barsiifte, itti woywaadde, ni dide, waan san irratti irraa laaffiftee itti dhiifte namticha kana. Tanaami wal diddaan wal diddaa fedhii lubbuudhaa, tanuma leeccalloodhaa, tanuma bu'aa keenyaa irratti walit dhufnu malee ta diinii miti beek. Namni tokko yoo diin balleessee akka malee bakka malee dhaabbatee gorfamee kan fayyadamne taate. Jaalalti salleen dirqamaami. Nama san yoo murellee namni maa murte jee Rabbiin sin gaafatu duuba. Laakiin fedhii Rabbiitii fi bu'aa lubbuu teetiitii fi waanumallee duniyaatii fi waan leeccalloo teetiitii yoo tahe san sin dhiisu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Suni araarama guddaa khalqiin hundi argame kana nama hoongeessiti jechuudha. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keetti Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wanni tokko kanuu bayyanse kana. Wal dhabuun, wal moromuun, wal afaan dhaabbatuun, qalbiin namaa walitti dhihaachuu dhabuun duniyuma tanarrattuu khasaaraa fiddii beeke. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko sahaabaa isarratti gabbaye, inni kharajtu alaykum liukhbirakum laylatal qadr fatalaahaa fulaanun wa fulaanun farufi'a an qalbii. Halkan laylatul qadrii ka Ramadaana keessa jiru kana maqaa dhawee, guyyaa kana jennee daaran tuqee Rabbiin naa himee isinitti himuudhaa gabbayee jee duuba. Halkan maqaa dhawamee jiru. Amma halkan beeki Ramadaana keessa jira. Ramadaana keessa ammoo kurna boodaa keessa jira malee guyyaa kana jennee murteessuu hin dandeenyu. Kurna boodaa guyyaa inni seenerraa mudhii hidhattee hanga soomani dhumutti halkan kana barbaaduudhaaf qub tokko dhaabbatuu qabda. Hammanuma duuba. Malee daaran tuqnee halkan kana jechuu hin dandeenyu. Irra immoo halkan kajeelamu halkan leelatul 27 janiin. Irra ka kajeelamu immoo halkan witrii qarii guyyaa 10 kana keessa halkan qarii janiin. Idan barbaanni halkan 10 guyyaa kurna kana eega guyyaan kurni seene mudhiin hidhatamte hanga soomni dhumutti barbaanni alaan galu jechuudha. Wanni badee mul'anne jechuudha. Galuun qabu. Eega kana walitti dhaabde immoo akka guyyaa san argattu shakkii hin qabu, as keessa jira guyyaan. Ati halkanumti kurni kun bilaashis hin dabrin. Yeroo garii namni dogoggoraa hin dogoggorii wayii sii dhaamaa duuba. Witriin halkan witrii jeejee 23 eeggatee, 21 eeggatee, 25 eeggatee, 9 eeggatee, 7 eeggatee, guyyaa kaan silaa irra witriidha jedhan jee lashii dhufa. Witriin kun kamtu witrii ati hin beektu beek, Rabbumaa beekaa beeka. Ati eega guyyaan kurni seene mudhiin teen hiikamin hammana qofa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam izaa dakhala al-ashru ahyaa laylahu wa ayqadha ahlahu wa shadda wa jadda wa shadda mi'zarahu jan sahaabaan. Kuni achitti irraa dhaabbanne. Izan jibban nabiin innaa mormiin namaatun, wal dhabbiin namaa, mormiin nama jidduu jiraatuun, wal dhabbiin hawaasa tokko jidduu jiraatuun akka isiin barakaa hin qabne. Nabiin halkan kanan isinii hima je'ee sahaaba gabbayee, hoggaa inni masgida dhufe nama lamaan wal moromuu jira dhaabbatee. Nama lama kan wal diddaa qabuutu wayirra wal falamu jiratu. Beekumsi waan sanii qalbii tiyyarraa fuudhame je Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shuuf sababaa waan sanii du. Sahaabuma lama beeka, sahaabaan waa badii gurguddoo akka keenyallee hin qabu, zamanni sunis waa zamana badiitii mi beeka. Bar badiin zamana wajji deemti baabaa kiyya. Badiin zamana wajji deemti du. Zamana san namni yoo inni balleessa uje wanni balleessanuu muraasumaa beeka. Zamana akkas jiru sun sahaabaan akkas jiru sun namni lama waman bu'aa mataa isaanii irratti wal moromanii, falamaan isaanii sagaleen ol fuudhamtee isaanii kana wal moromu jiru, nabiin itti gabbaye sallallahu alaihi wasallam, beekumsi sun qalbii irraa na fuudhame, barakaan guddoon sun qalbii nabii irraa fuudhamte duuba. Waan laafaan seen hawaasni tokko barakaa dhaba duuba. Akka je Imaamul Awza'i rahimahullah, idhaa araada Allahu halaaka qawmin mana'ahumul amala wa manahahumul jidaal. Imaam Al-Awza'i akka jedhe rahimahullah, ummata tokko Rabbi hogga dhawuu deemu, ummata tokko Rabbiin hogga balleessuu deemu, moromaa isaan jidduu kaayee hujii jidduu fuudha jedhu. Hujiin hin jirtu moromaa malee jedhu. Ummanni kun dhawamuuf deemaa beekii jedhe, Rabbiin dhawuuf deema ganda kana jedhu. Hujii jidduu fuudhee moromaa jidduu kaaya jedhu. Sababaa sanii haalli kun mudatee jedhu, araarama wanni barakaa guddaa kana kasilaa nabi nuu himuu deemu wanni sun moromaan jara lamaanii nu agabsise. Ammoo halkan san anna irraanfachiisuun isinii khayruma nuun jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sila halkan sun maqaan himame ustaniituma tokkicha san eegee, namni tokkicha san dhufee edana dhukkeerraa kaasee halkan kan lulluqatee rafa usee ofirraa duuba. Akka akkas hin taane barbaadaa guyyaa 10 qub tokkotti haa dhaabbatu. La'allahu khayrun lakum jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Jibbanni wal dhabbiin hongoo akkanaan nama fiddi duuba. Bu'aa faayidaa takka malee, waa'ee amantii laalchisu malee, akkanuma bu'aa mataa keenyatiif, bu'uma duniyaatiif jecha adda fageenyi khasaaraa duniyaa qofatti dhaabbattu osoo hin ta'in ta aakhiraa dhaqqabdu. Wanni namni barbaadu dachirra araarama Rabbii malee maaltu jira wanni namni barbaadu? Bar irra gabrichi wanni haajamu akka araaramaan jiru duuba. Araarama guddaa halkan san qoodame sanirraa agabuun sababaa diddaa fi mufannoo fi jibbana namaa ta qalbirratti jirtu jecha akkamin namni yakka guddaa kana ka isarratti badii dalagu baatanii deemuun hin barbaachisu. Kana qulqulleessinee gama Ramadaanaa seenuu qabna. Irra guddaan araaramaa kan kajeellu Ramadaana keessa jechuudha. Hawaasni bakka jirutti uf xaaharsa. Rakkoo qaballee mi beeka hawaasni haasawni akkasii mi namni uf xaarsaa deemuu qaba jechuudha. Hawaasummaan arrabaa fi ilkee wal dhawaa jedhan. Abadan haalli kun dabree dabree ganda keessa akka haawwanitti, akka dargaggootatti, akka hawaasatti hin dhabamu, akka hawaasatti, akka warra masgiidaa qofa laalli ati duuba. Akka masgiidaa qofa laalin jechuudha. Akka hawaasa bal'ifnee ogaalee rakkoon jiraachuun mala. Kun namni ofii waliin jee dhiifama walii godhee dogoggora fi kaafatee abbaan dogoggora qabu naasitti dabree dhaaphu yoo jee namni bar dhugaa fedha malee namni waan fedhu bar waan biroo namarraa. Dhugaa fedha namni bakka san guyyaa san anaa sitti dabree anaa akka malee ta'e dhiifama yoo jee namni maal barbaadamee asii ol. Wanni barbaadu hin jirtu asii ol abbaan namni birootis namni silaa miidhames jechuudha. Kana hundarra hadiisni jabaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam tuftaxu abwaabul janna tuftaxu yoo agaritti tuftaxu abwaabu samaa yawma alkhamiisi wa yawma alithnain فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا بينه وبين أخيه شحناء يقال أنذروا هذين حتى يصطلحا أنذروا هذين حتى يصطلحا. Galmeen torbaanii khamisaa fi isniina galtii beek. Galmeen guyyaa jiraa beek. Galmeen tun diiwaanni tuula galmeen beek. Akkuma hojiin teenya guddoo galmeen tuulaadhatu. Galmee guyyaatu jira malaayikaan nu keessa bultu yatacaaqabuuna fiikum malaayikatun billeyli wa malaayikatun binnahaar. Malaayikaan nutti wal faraqeeffattuu jirata. Warri edana eda bule amma asir subirra gala kute warri biroo asirratti wal jirjiiran asirratti wal jirjiiran warri oole asirratti ol dabra warri bulu asirratti irraa fuudha. Malaayikota akkanaa jira warri kun waan guyyaa galchuu qaba. Galmee torbaanii jiran bas ta torbaanii ta khamisaa fi isniinaa tana duuba. Galmeen tun wanni gabricharraa galmaa tun hundi rabbii keenya irra fidamte subhaanahu wa ta'ala. Fayughfaru likulli abdin laa yushriku billahi shay'a. Nama rabbitti hin sharreessifne hunda araaramaa godhamaaf rabbi biraa duuba. Galmeen isaanii dabarti duuba. Nama tokko ka isaa fi obboleessa isaa jidduu wal dhabeen jirtu malee jedhu. Galmeen sun hoggaa dhufte. Galmeen nama wal diddaa qabu anziruu haadheyni hattaa yasxaliha tanachi kaaya galmee isaanii yeroo kennaa fi haa hanga isaan wal tahanii walitti araaramanii jaajan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Idan hadiisni kuni bifa kanaani waa'ee leelata nisfi min shacbaanaa sun akka kana akkanatti naa hubattan jechuudha. Halkan keessa dhugaa halkan rabbi keessa nama araaramu ammoo wanni godhuu nu barbaachisu waanuma lamaan tana shirkirraa qulqullaa'u wal jibbannaa nu jidduu jirturraa qulqullaa'u jechuudha. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. أيها الإخوة في الله، نحن في مستقبل رمضان في فرصة عظيمة لكل مخطئ ومقصر في حق الله سبحانه وتعالى ودينه ودعوته، وهي فرصة لكل من وقع في معصية أو ذنب مهما كان حجمه. وبليين إسلاما نتي أما رمضان فولا در جردو yeroo jiran beekuun yeroo irraa fayyadachuu nama gargaara. Yeroo keessa jiran beekuun yeroo sanirraa bu'aa buufatu irratti nama gargaara. Karaan nuti amma guyyarraa sa'aa lakkaawaa, daqiiqaa lakkaawaa, sakandii lakkaawaa deemaa jirru gama ramadaanaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatii warra ramadaana san dhaqqabe rabbi nu haa godhatu. Dhaqqabuu qofaami faayidaa isa keessa jirtu warra buufate. Ramadaana milkii ka nasrii kani ummanni rakkataan itti rakkoo bahu, ka beelawaan itti beela bahu, ka namni miidhame itti miidhan irraa kaatu akka rabbiin nu godhu rabbii keenya irraa kajeella subhaanahu wa ta'aalaa. Hiree bareedduudha karaan itti fuula deebine. Nama rabbii isatti dilaawee dilii qabu hundaafuu hiree bareedduudha, hiree tawbaati. Nama diinsaa keessatti talisaawe waan isarraa eegamu godhuu dhabe waan nurraa eeggataa beeki diin. Miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullaati beeki nuti. Miseensi waan kanaa kun miseensi hundi waan isarraa eegamuu qabaa beeki. Afooshaa xiqqoo takkatti yoo miseensa taate afooshaa irra gadii xiqqoon afooshaadha. Afooshatti yoo miseensa taate afooshaan waan sirraa eeggattuu qabdee beeki baabaa kiyya. Waan sirraa seera guutuu qabduutu jira beeki afooshaa isa wajji jiraachuudha. Yoo waan san balleessite immoo dinniina sii kennama. Dinniina 2 2 3 yoo dabarsite immoo afooshaan ofirraa si baaftii beeki. Jaarmaya guddaa ofirraa dhiisiu. Namni waan tokko keessa miseensa tahe waan inni godhuu qabuu jira, waan godhuu hin qabnee jira. Nuti miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaatii beek. Miseensummaa tana keetu waan nurraa eegamuu jira, waan godhuu hin qabnee jira, waan godhuu qabnuu jira duuba. Namni waan silaa isarraa eegamu godhuu dhabee, miseensummaa keetu waan isarraa eegamu guutuu dhabee, hiree itti gama Rabbii tawbatu, namni diinsaa keetti, da'waa keetti namni laaffate, hamilee dhabe. Gama Rabbii diinitti nama yaamuu, diin ufii ummata gidduutti tiksuu, nama hin beeknetti yaamuu, kana keessatti namni masluufamee haalli akka malee isa mudateef arra hiree tawbaati, hiree bareedduudha. Wahiya fursatun likulli man waqa'a fi macsiyatin, nama dilii keessatti argame hunda, hamma fedhe diliin sun haa xiqqaattu haa guddattu, nama dogoggoraa fi badii wahii keessatti argame hunda hireedha yeroon tun amma. Kanuma Ramadaanni, kanuma baatiin 11 guutuun hiree tawbaati. Haa ta'u, irra hireen bakki jirtu bakka kana jechuudha. Fursatun likulli man sawwalat lahu nafsuhu attajarru'a ala Allahi biirtikaabi macaasii. Nama lubbuun isaa kara malee isa kaaftee Rabbi irratti daangaa dabree, diinii irratti daangaa dabre. Nama waan isa dabre dhaqqabatuu fedhe, galmee haarawaa Rabbi isaa wajji banachuu fedheef hireedha beek. Juuza dabre san irra dhaabbatee, san bira dabree haqee, galmee haarawaa Rabbi isaa wajjiin banachuu nama fedheef hiree bareedduudha yeroon amma fuula itti deemne kun ummata Islaamaa jechuudha. Ihris akhil muslimi alaa allaa yadkhula alayka ramadaanu illaa wa anta xaahirun naqiyyuun. Hadaraa obboleessa muslimaa, qaceelloo tattaaffii godhi akka Ramadaanni sirratti hin seenne atii qalbiin tantee qulqullii malee. Atii qalbiin kee qulqulliidha, qalbiin tee saafiidha, dilirraa tawbatte Ramadaanni haa sirratti seenu. Fa inna Ramadaana cixruun, Ramadaanni axira, shittoo waan afuuffatan. Shittoon ammoo huccuun dhiqamnitti shittoon afuufan duuba. Huccuu tamitti namni shittoo afuufa? Hogga manatti shittoo ofii godhan huccuu dhiqamtetti godhat afuufta. Huccuu ganaa dhiqamuu deemtu tachi walitti darbamtetti shittoo afuufta. Izan Ramadaanni yeroon tun amma yeroon keessa jirru akkana jechuudha. وهذا زمن الغسل فاغتسلوا من درن الذنوب والخطايا وتوبوا إلى ربكم. Yeroon tun yeroo dilii ofirraa dhiqani jara keenya, akka namni huccuu dhiqatutti duuba. Huccuu dhiqamte axirritti godhama duuba. Huccuu dhiqamte urgeeffama duuba. Ruuhii teenya dhiinee Ramadaana irraa akka urgaa argannu akka eenyu. Ittaqu shirka, Rabbi shareessurraa fagaadha. فإنه الذنب الذي لا يغفره الله لأصحابه. Dilii shirki irraa fagaadha. Dilii Rabbi namaan araaramne Rabbi shareessu. واتقوا الظلم فإنه الديوان الذي لا يغفره الله. Zulmi irraa fagaadha. Zulmiin, galmeen zulmiidha, miidhaadha, miidhaa gabrootaa, miidhaa ilma namaa, karaa horiitiin tahee, karaa irdii naamusa isaatiin tahee, karaa fedhan haa ta'u, galmeen wanni haqa namaa wajji miidhaa wajji wal qabatu irra jabduu galmeeti beeka. الدواوين ثلاثة, diiwaanas galmee sadii ciccimtuu jira. Galmeen takka ta Rabbi abadan namaaf hin araaramne. Maali sun? إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Galmeete keessa waa'ee shirkii jiraat ulfaataadha beeka. Tana qajeelloo beekidu. Tokko immoo ديوان لا يأبه الله به, galmee takka ta Rabbiin humaa irran kaayatini, ta dilii birooti, dilii ilma namatti irra raane, sumaa fi Rabbii kee jidduudha, Rabbiin keessi araaramuu danda'a duuba. وديوان لا يترك الله منه شيئا. Tokko galmee Rabbiin qabxii takka biran dabarre je. Tami sun? Waan haqa namarra ra'u jechuudha, waan nama wajji wal qabatu jechuudha. Zulmirraa haa fagaannu, kunis waan barbaachisaadha jechuudha. Namni hayni namaa isarra jiru, namni haqa namaa waan namaa ofirratti beeku firraa qulqulleesse. Namni haadha abbaa isaatti mataa jabaatee, haadha abbaan irraa milkaa'uu dhabee irraa qalbii caban, yeroon uf sirreesse. Namni oollan isaa qalbii irraa cabe, yeroon uf sirreesse. Namni rahimni isaa qalbii irraa cabe, yeroon uf sirreesse. Kana ta'uu biroon barbaadin, ati kanuma dubbiini tumaan uf jalatti haftee jedhan. Namni waa tumu isa jala bakki dhawuu barbaachiftu fuula duraame. Namni haalli kun isaa fi muslimtoota jidduu jiru, obboleessaa fi obboleessaa jidduu jiru, haafirraa qulqulleessu. Dargaggeessi badii keessatti argame, haalli dogoggoraa irraa argame, gama Rabbii haa deemu. Sheeyxaanni dalagaan inni dalagu waa lama jaan. Dilii si dalaysiisuunis badii takkaa beek. Dilii sanirraa akka hin toobanne si godhuunis badii lamaanitti tanaa irra ulfaattuudha beek. Ta inni irra dalagus tanaa beek. Sina waan san keessa si galchuufis tattaaffiin isaa cimtuudha. Eegachi galtee akka hin toobanneetu irra tattaaffiidha beek. Akka rahmata Rabbi irraa garaa murattu, akka abdii kutattu. Khalaas dilii tantee si guddisee si fammeessee akka hulaan si cufamtee khalaas ati faan maal gootaa of cinqita. Khalaas hanga jiran buttuuranii gaafa haga du'an sun gaafa du'an sun tuuran firraa najisa irraan xaaharamne wajji salaatan jedhan. Afaan Oromoon beekame najisa irraan xaaharamne wajji salaatan jedhanii usii hafarsi jee hulaan tun hulaa jabduun tanaa beek tarra hamtuudha. Diliin nama naquu qofaami. Hulaa as deebiidhaa nama cufuudha irra badduun sii jechuudha. Kanaaf akka hin dogoggorree namuu gama Rabbii isaa haa tawbaa deebi'u. Tawbaa qaaxarootti qabuudhaan yeroo baay'ilamatti godhuudhaan akka hin dogoggorre hamilee dheertuu qabaachuudhaan abdii fuulduraa dheertuu abdii sobaatiin akka hin dagamne dhaamsa keenya hunda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا زلاتنا وأن تتجاوز عنا سيئاتنا وأن تكفر عنا سيئاتنا وأن تجعلنا ممن مننت عليه بالعفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ألف كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونكس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج همنا وغمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.